Raabdan ibin Shimallisiin faa hidhii keessa Joowariin faa hayyoota Oromoo kanneen yeroo argitan namni famousiin tokko isinitti dhufe ol uttaaltaniitiin hin arraabdan. Nullee famousiidha jennee dhuganne bakka ሌላ ነገር case ነገር ሌላ case የለውም። Maali wanni isin akkatti miidiyaan baxaabbaxaniif akka waan nama waan biraa waan haasoftan dhabdanii? Osoo beeytan maa kijibdan? Maa ajandaa barbaaddan? Bara akkuma nama haati faaxee mana sexii wayii banattee gootanii bara. Akka waan Kaayiroo fiddee mana sexii qiyaamaan Kaayiroon buute, qiyaamaan akkasiin buute. Ati gaa halkanitti dharaa meeqarraa ulfa baaftu qiyaamaan sitti hin buune. Ati intalli halkan kaarota kiiloo tokko ofi guurtu qiyaamaan sitti hin buune. Ati intalli haayilaandii jira ofitti ooftu ka sababa keetiin qiyaamaan hin bu'in, waan nuti intala famousii dhunganneef qiyaamaan sitti buuti. Maa kijibdaniidha koo? Ani wallaahi isuma kijiba namni kijibu kana. Haati faaxee maa dhungatamte? Akkuma gizee Joowar Awurooppaa dhufu durriyyeen Awurooppaa irra wal fixxu. Akkuma gizee Joowar Ameerikaa dhaqu diyaaspooraan Ameerikaa irratti wal fixxu. Akkuma gizee Joowar Kanaadaa dhaqu diyaaspooraan Kanaadaa irratti wal fixu. Akkuma gizee Joowar Awustiraaliyaa dhaqu diyaaspooraan Awustiraaliyaa irratti wal fixu. Akkuma gizee Joowar Su'uudii dhaqu ijoolleen biyya Arabaa irratti wal fixu. Akkuma gizee Joowar Dubaay dhaqu ijoolleen Dubaay irratti wal fixu. Akkuma gizee Joowar Finfinnee dhaqu ijoolleen Finfinnee irratti wal fixu. Akkuma gizee Joowar Arsii dhaqu ijoolleen Arsii irratti wal fixu. Akkuma yoo Joowar Harargee dhaqu ijoolleen Harargee irratti wal fixu. Akkuma Joowar yoo Baaleen dhaqu ijoolleen Baalee irratti wal fixu. Akkuma yoo Joowar Wallaggaan dhaqu ijoolleen Wallaggaa irratti wal fixu. Akkuma yoo Joowar Jimmaan dhaqu ijoolleen Jimmaa irratti wal fixu. Nutillee famousii TikTokii kanarratti beeynu Kaayiroo nutti dhufe keessummaadha. Famousiin biraa nu tuffataayyuu seenaa keessatti namni biyya kana nutti dhufe famousiin Oromoo Saaliyaa fi haadha faaxeti. Akkuma Saaliyaa dhunganne haadha faaxee dhunganne, shari'aallee wal qixxeessaa jedha. Minaa xaffaan ko dhungachuun sexii godhuu miti, dhungachuun zinaa dalaguu miti. Dhungachuun zinaa dalaguudha daliila jedhu as fida. Dhugaan jiru kana. Akkuma gilee isin nama famousii wayii yoo argitan itti maramtan, nullee itti maramne, ሌላ case የለውም በቃ አለቀ, over the game. Shari'aan zaahira. An kijiba kanan beeku, ani kijiba kanan beeku hin jiru na bira kijibni ምንም ነገር. Rammeen waa takka irraan qabu, Aslii waa takka irraan qabu, obboleettidha. Hamzallee waa takka irraan qabu, obboleetti teen. Garuu kaayyoon keenya akkuma waan yookaan isin godhattan arginu san isin godhaa ooltan dhunganne hin hammanne simanne welcome jechuma. ምንም wanni isin asii ol guurtanii qaala qaalaa keessaniif safu safu keessanillee bakka biraatti hima. Haadha faaxee dhiisaa miskiina. Moo amma booda biyya dinaara guddaa sanii baate, biyya kana dalagaan hin jirtu, baqattuudha, waan nyaattu hin qabdu, biyya rakkoo dhayxe ምናምን jettanii quuxessuu yoo barbaadan, fayyaa qabdi, hin dalagatti. Dalagaan akkuma biyya kamuu jira jira biyya kanallee. ምንም ነገር የለም. Dhiisaa mucattii miskiina bannaatachu. Dhiisaa. Namni haasaan beeku jettanii gizee homa argitan laayixan xuruu miti. An kijibaan nama hin deeggaru. Haati faaxee keessummaa teenna dhungatamtee dhungatamuu baatte ayaa gabaachuu. Ayaa gabaachuu. Nuuf warra Kaayiroo ilaalataa jechuudha. Isintu fide. Dandeettii biyya kana ittiin dhuftan hin qabdan. Amma isiin bar waan dandeettii qabduuf dhuftee ni dubbifte. Maa isiin dhuftee baqattoota kana dubbifte isin hin haabsise? Bar isin dhufuu hin dandeettani. Kaayiroon Ameerikaa caalaa ulfaata Kaayiroo dhaquun. Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa caalaa ulfaata as dhufuun. Biyya kana dhufuun chilootaa gaafata. Jaalala uummataa gaafata. Uummanni biyya kanaas si jaalachuu qaba. Beektanii? Gajjaree himaara amma immoo isinitti haasaara. Haa? Haa? Beelaan na jira, dubbachuu dadhabeera amma. Aareetuma dhufe. Si galee? ያ ያ እናንተ አላበዛችሁም? Garuu gisee isin akkasi daawwaa gootan kanaaf, gisee isin akkasi safu ምናምን jettan kana, waan namni haasayaa beeku isinii deebii deebisu isinitti hin fakkaatumi? ያ Ibn yaa musiibaa kan jedhaniin tol jira gurraachi. በምንም target ብትመጡ na jalaan baatan. Hin roorrisinaa intala gandaatti. Hin roorrisinaa. Arroorroon jaaladha. Wallaahi arroorroon jaaladhu. Amma itti roorrisaa jirtan ga'ee dhaaba isa. Affeerralleen dhumeera bakka. Kana booda keekin isii godhamulleen jiru. Affeerralleen hin jiru. Akkuma nama kamitittuu jiraatti. An nama namatti roorrisu hin jaaladhu, itti roorrisina. Wabillaahil kariim, haadha Faaxee itti roorrisaa jirtan. Inshallah dhungatamuu miti, yoo muka fa dhaabdeetiin itti uffanne bite minaa gabbaachuu naanta. Waan ofiitti mi? Minaa gabbaa. Maaluma isin galchee jedha baran ikkoo, maali waan isin galchine keessa maa xilliq jettan? Min yaa gabaachuu haal? Hidhii isii yoo inshallah namaa miti dhagaan dhungatte minaa gabbaachu. Isinuu jirtani katiisisa malee wanni biraa hidhii keessanirra hin buune. Dhalaa akka gaafa dhalatteeti yoo tiisifni hidhii isitti irra bahe malee dhiirri hin dhunganne jira bara. Hinaaffaa. Dhugaan jiru kana fudhadha. Intala akka gaafa dhalatteeti yoo tiisisa taate malee hidhii isii wanti biraan tuqintu, ani maa dhungatamuu dhabeef hinaafee haadha Faaxetti gubata. Wallaahi dhugaan jiru kana. Qinaat no. Qinaat. Annaa nuti yeroo hunduun akkan isin godhattu ni haaqaachuwaallo. Haasawni gorsaaf namaan jedhanii fi mee warri akkana godhatan hundi keessan, namni tokkoof lama yoo taate malee nama takka qofatu natti dawwalee, asli wanni haati Faaxee godhaa kun jirtu sirrii miti. Dhungoo itti baay'iftanii bannaa taachuu, dhungoo kana taragaagga'a, nama tokko qofaan naan jedhe, intala dubartii takka qofa, takka qofa. Nama saniin ala kuun isaa afuutu, kuun itti hinaafe, kuun ajandaa barbaada. Allaqe. Sihii daa'ima umrii 15, 14, sihii buskuutii tana tiisisatti dhungata, haadha Faaxee, haadha teenya guddoo kana wadaloo irratti wal fixaa jechuu. Eebba dhiira qabdi. Intala eebba haadha ofii qabdu haga gaafa isin qabritti galtu dhiirumatu ari'a. Dhalaan abaarsa qabdu garuu dhiiran mokkoramti. Addunyaa kanarratti ati dhalaa taate yoo abaarsa qabaatte dhiiran mokkoramta jechuudha. Gaafa dhiirri si dubbisuu dhiise ati abaarsa qabda. Tubsiifadhu. Tubsiifadhu. Halkanii guyyaa hidhii tiisisni qofti maa irra taa'a? Maali, ati bakka garbage itti darbanii? Bakka zubaalaa itti darbanii, ati ka tiisifni bakka zubaalaa ta'a. Yaa? Why? ምን አይነት ቅናት ነው እኮ ነው እንዴ? Akkas rammee as jala jirta. Mubaarak, haadha Faaxee, an silkii haadha Faaxee illee hin qabu, ajaa'iba. Gastii kaanii kaan irra deemtanii dhimma keessoo kennaa kolkolee biyya biraatitti hin himina. Bakka haa iyyani, dhiisaa. Ani isuma namni yoo waa galan gastii irra fiigu kanaan na dhiba ko. An nama meeqatu waa'ee kiyya iyyaa oola. Mee gastii namaa tara seenee rakkoo kiyya madda. Achi bakka attiin garu. Wal dhungattan, atillee waamtee jirta. Waamte ramme, atillee dhaqxee dhungatta, haadha Faaxee atillee dhungatamte, gastii irra maaltu isin geesse? Dhimma keessoo kennaa asitti fixanna yookaan mootummaa keessan doktorii waliin fixadha. Gastii irra atti du'u. Isinillee baalagaa jirtan ijoollee. Irra ta'e kalee gisee rammeen akkasitti dhungoo gixxim godhuun walgahii biyya biraa jira. Biyyi kiyya Kaayiroon bakka ani jiretti daffaramte. Wayne, wayne, wayne. Ah! Bareeda. Bareeda. Arafaatee waan dhungatee? Waan dhungatee? Huh? Arafaatee keessa hin ganne. Kaleessa dhungattee? Dhala hin ganne. Hin dhunganne? Walla? Baba, ka happy birthday Arafaatee goone. Abdii goone? Eh. Maal kijibuuf amma namni akkatti gasti ergate kun hundisaa? Abuyaa.